ትሬ ማፊ ጋፈ ጋርጋር ሰሙን ቢያጭረቲ ዱበተን ማለት ዱበን ይበላል። tiktokii hin qaba sigalee akkuma sagalee tokko qaba akkamatti ibsuutti maqaa asirra lagaa laalu inuuti yaa ijoollummaan biyyaa baatee hamiliin keessa cabee gizee hedduurra deddeebee tiktookiis jalaa gubataa ambikahan kee haa gubadhu naan jee wallaahi asii qaame asbira fideeyoon isin galse wallaahi akkas naan jee ambikahan kee haa gubadhu gizeen jo baqa akka malee rifadheni bee ta'ani gizee akkas jo barbi naa. Ate ama ega takete kana de debe mira que se galpe ora que le marachi. Kara mira ora ko. Ya es ni anta kai chu chu na kana gamadi me mani fi. Oka e du TikTok ni kun na fatani ber ora bal ka ba. Ati fatana kara la wa wa chu ka da wa charu ye te ama ga fi gale ta ngal ga ti ga wa de da ra per tu ye. Ah, hale mu de ra ju. Abba fere je chu ra gite mi TikTok e wi tarati. Waan wanta kana iidera namni dhiite ama bara jawwee abbaan fedhe waatuutok irratti sagalee takkan dubbadhaan feesbuuk an dhaqa malee tiktook kana boodamoo hayya ana arkee bar waameegatti baradheetin jira gaafa tiktookii eegubate asi warri gaafa tiktookii qabdu foonoo guddaa qabduu fi warri gaafa amma akkana akkaawuntii kana qabu namaddii jiraniif gaafa tiktookii yeggubate namaddiin jira meeqaan jiraaba guyyaa sadii keessatti arkee bara asli waa meeqa hunda isiitu vlogoodha amma laa rabbuu namuma jabaa ta'e jaallata galchaba ameerikaa rabbiillee nama jabaa ta'e jaallatti yoo ati calliftee tiri wanno taatee nukkubate qaba maatiin keetoo sin jaalatu habiibti ilmoo keessaa laaf tokko yeroo jabaa jaalatu. Asni push godi gaasa live gurlii maaliif teesso akkana gammadee waan ta'e godhu qabda bara. Anti yaafuu erga tiktookiin kee gubate waan nyaanne duune maal push godha beelan du'e tilaafoon waan feeruu qabda kan nu barte. Wallaahi bara ana arra bikka bashannanaan deemu ka'e ni beektaa asli. Boorsaan bakka anaaf haadha faate ala bikka bashannanaa jechuun magaalaa ala. Yalaa horatamoo. Wajjuma si deebisa. Ois mee ni laala bar koo ni laala maal la inni. Yaas keessa jira. Wallaahi dhaggee ba daagaa ayis waan dhugaa rabbi faamilii isin ifi ma waan faamilii taatanii ana baatti faatee ala bashannana deemu deemna ala jechu arra guyyaa isin naati sila arra biqasan jira arra ganama sa'aata na deemna jechu guyyaa ala ta'a waan hunda qopheeffadhu waliin jennee jira. Bakka amma gaa guyyaa alaataatiin isa hafattoo hin wadimu guyyaa safti guyyaa safteeti amma gaa guyyaa safti san waan hunda qopheeffadheetin jira alaata enjooyi mibiiwwatana keessa boona guyyaa mucaan sun tokko faa bee safti dhaami. Gaasti yaada faata raabuyeeti viidiyoo poost godhee sanuu bar waan tokko tokko shaantaa kiyya tolfadhee guyyaa alaata. Waan tokko tokko bitannee sammuu isriina ganama baanaa waliin jennee jiraama. Yaabo akkasitti kun isriina irraa hafne jechuudha. Tiktookiin jeequwate maallaqni keessaa qabu hundi waliin qabate. Badaan na dhukkube. Wallaahi jechuudha. Bakka ammaan jennee arabbi fi maaluma si godhin jiraan fi humna mana keessatti nama kana si ta'u maal waluun akkana baay'eetti manjee bara. Reefuun tanaa akkana jechuun ture. Akkaawuntiin nama jalaa gubachuu dhaan waan akkaawuntiin guguddaa jalaa gubatetu beekaa wallaahi subhaanallah. Yaa wallaahi miira sanumaa suma beekta miti aanaa tiktookii diddaa mi'a wayinarra gubatee miti. Akkasii waganochi uummata kiyya qashti bakka gammaddan warri gammachuu as jalatti ibsachaa jirtanii dhugaa rabbii hedduu galatooma. Qayyirimaaf. Amma.
Wata katana fiye game TikTok kana wadan fiye.